Maaliik Ambaar goota warra bariittaanu latiinsa idda umbannaa balbala Noolee irraa bara 1549tti nama dhalateedha. Nooleen balbala guddaa hangaggoo ka'ee hanga Cirootoree damboobee jiraachaa jiruudha. Balballi kun immoo ibiddaan akkuma qoodamaa deemu maayaa xinnoo fi maayaa guddoo jedhamee bakka lamatti qoodama. Maayaa xinnoo fi maayaa guddoon kun balbala gareen socho'u waan yaade hundumaa kan gurmuun raawwatuu fi xiyya darbachuun gosa beekamuudha. Hangaggoo hanga Cirootti kan jiraatu gosti kun maqaa Haramayaa jedhu kanas Haramayaaf gumaachaniiru. Haramayaa kun seenaan akka lafa kaa'utti nama beekamaa Maayaa jedhamurraa maqaan isaa kan mogga'eef yoo ta'u, goonni kun immoo gosa Maayaa guddaa jedhamu kanarraa dhalate. Akka hiree ta'ee osoo dhaabaa fi dhaabbii bareeda qabu carraan akka meeshaa gurguramu kan isa mudate. Maaliik Ambaar booda garuu booree gootaan seenaa hin dagatamne hojjete. Maaliik Ambaar osoo hin gurguramin dura maqaan isaa Shambaa ture. Shambaan akkuma gurraachota Afrikaa kanneen biroo abbaa fi haadha isaa jalaa butamee galoo galaana diimaarraan qaxxaamurfamee Piriishiyaa kibbaan Yaman gabaa Almukiyaa itti geeffamuun daldalaa lammii Poortugaal Piiter Prookeeziitti gurgurame. Piiter Prookeeziin kun Maaliik Ambaar bituu qofa osoo hin taane nama maqaa isaa Shambaa irraa gara Maaliik Ambaaritti jijjiireedha. Piiter Prookeeziin akkuma Maaliik Ambaar biteen dhaabbiif dandeettii amalaaf si'aawummaa inni qabu ilaalee hambifachuu caalaa gabaa biraatti yoo dhiyeesse maallaqa guddaa akka baasuufii danda'u tilmaame. Daldalaan Poortugaal kun akkuma karoorfatetti gara Iraaqitti geessuun gabaa qaadii Alqaadoof Maccaa Baagidaaditti yeroo lammaffaaf nama Kiyaazii Huseen jedhamutti gatii guddaan gurgurate. Kiyaazii Huseen akkuma Maaliik bitateen torbaan lama of bira tursiisuun karaa hundumaan erga madaalee booda warra kaan irraa adda baasee jalqaba birrii baankii baasuu fi baankii galchuu isa barsiise. Namni Maaliik akkasitti mararsiifatu kun Maaliikiif maqaa masoo Huseen jedhamu baasee fi erga waamaa ture booda namni kun yoo du'u Maaliik ammas hireensaa gabaaf dhiyaatee gurguramuu ture. Maaliik erga Qaasim Albaagidaaditti yeroo sadaffaaf gurgurame isa dhumaaf gabaa kibba Hindiitti daldalaa Dach Piiter Van Den Broekeniin yeroo arfaffaadhaaf ni bitame. Gabaan kun gabaa milkii booree gootummaa Maaliik yoo ta'u yeroo dhumaa